Maammadaa reefuu hin kennitanii anama diraamaa 100 olitti guurtanii yoo silkii naa bittan hin duutanii. Hin duutanii wallahi silkiin qabu rabbi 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 abbaan koo aduu silkiin qabu. Silkii naa bitaa. Ganni ganni gizuma rakkoo bicha ganni yaaminaatu qinqinaammota. Yaa gizuma rakkoo bicha isinitti nagaamin ganniini silkii naa bitaa silkii hin qabu silkiin kiyya amma viidiyoo hojjedhee sa'aa meeqa tureen naa maxxansa naa maxxansu caccabde silkattiin. Ijoolleen Dubaay mee silkii naa bitaa. Amma kinoo namni Dubaay irraa dhufu hin jira. Dubaay irraa maadaamiin takka dhufu dalfiyaan siifin erga jette mee bitaa sinumti naa bitaa naa ergaa mee warri Dubaay kun. Qinqinaammota warra Dubaay naa bitaa mee. Uummata keenyaa sagalee ta'ii intal ganni deemasi saree hin ta'u qinqinaa. Tap tap godhaa boonaan na galche as jala jira sabboontuun na galche galchi naa bitaa qurquroo silki gizuulliin qinqinaammoch. Oromoo miiliyoona 60 irraa hin bilbila dhabaa hani ummata ummata abaarree sinaa fuudhu Allahu taalan sinaa duguugu naa bitaa hoo bittan. Gizma rakkatte bichaa ganni ganni hin jedhin gannatiin galeessi oli gadhume bilbila naa biti oli guuri maallaqa oli guuri birrii oli guura too dirhaama 100 wali guura maammadoo kottee awwaaraa olitti guuri waanuma masaraa keessa hojjetattee argattu sana oli guuri bilbila naa bitaa iPhone naa bitaa isiniin hin jedhu bilbila Samsungii amma dhufe san naa bitaa qinqinaamota ilmaan qinqinii yaa naa bitaa hin bittanii bitaa. Wallahi yoo nama takkaaf sagaleen ta'uu isin bilbila bittanii naan kenninitti bilbila bitaa ta'u naa kenna silkiin qabuu silkii naa bitaa Oromoo silkiin kiyya gaafatama Mubaarak na harkaa cabe tokkoffaa qinqinaammichi mucaa qinqinii leencasii kennee ittiin bitattanaan jedhee leencas na dhoggate xinnaashaammichi shuxaammichi shuxiin kunin ni hoggate jechuu. Gaafa saba isaatiyyi ani miira keessa galee sabbar sibbirbir jedhee miira tiyya to'achuu dadhabee na harkaa cabe silkiin kiyya gaafa tapha Mubaarak. Mubaarak yaa qinqinaammicha kootu silkii kiyya naa biti sumaan na harkaa cabse. Sumaan na harkaa cabse kootu yaa Mubaarak. Amma Oromoo silkii naa bitaa walitti guuraa to'ana. Wallaahi. Warri diyaaskooraa kun si bitaa. Naa biti naa biti naa biti buchuu naa biti rabbi silkii naa bita Oromoo tiyya silkii naa bita dhugaa rabbi jiraata silkii tiyya silkii naa bita anuu isinii du'e naa bita rabbi. Samsunguma naa bita ani intini naa bita isiniin hin jedhu silkii guddaa naa bita isiniin hin jedhu Samsungii naa bita rabbi maal qaba joo naa bittan dara abbaa keessanii maal qaba Maal min atin chiggirra hojjechaa alla jirta miti biyya Arabaa Anoo keessa? keessanii gizuma rakkattan bichaa gannii gannii maa jettanoo? Anillee keessanii miti? Maal ulfa Gizuma qabdu rakkinaa sagalee bichaa ta'i. gannii asitti rakkanne gannii asitti duune gannii asitti nu keessaa ba'e gannii asitti nutti ol seene maa jettan? Naa bitaa ishi. Abbaan koo aduu naa bitaa silkii. Warra daaspooradhaan naa bitaa dhingiiftiiti. Tiiji naa biti ani sumaan qaba saayiba kiyya. Bidi አንቺ ግዢልኝ የኔ ቆንጆ በቃ አንቺ ግዢልኝ። Maqaa kiyya nagaa jirta haadha koo akkam jirta? Ati amma TikTok kaampaanii raachuudha kennite sanii maa anaanaa kennite bilbila ittiin naan bitin? Si kenna taphan qaba jette miti fuuldura kana. Tapha kiyya irratti laphee rukutu san naa kenne ishi. Yes jedhee laphee rukutu san isa naa kenne. Nuti kan hin agarre yaadnimmaa kan laphee rukutu. Kinoo seexana laphee rukutu tokko nagarree ati kan raajiin namaa kennu tokko. Goorillaaf taatee gorilla gorilla. Goorillaa ana haa isa naa kenni rabbi adda isa naa kenni. Kam akka ishiitti laphee rukutaa deemu tokko hin garre. Isa naa kenne raajiin namaa kennaa waan san. Isa naa kenne. Seexana san naa kenne. Murteessaa ani amma leveliin koo achirra hin geenye waan ta'eef ani levelii 20 kan jira. Warra levelii guddaa qabutu isa namaa kennaa. Achi hin ga'u achi hin ga'u innillee leencaa ol darbuu hin danda'u. 20 Bakka keessa. leenca lama naa kenneeree gaafa san. Abshee bakka hatumti taphadha. Barri 20 gaafa jahaan taphadha bar kunoo poosteruu naaf hojjetamee jira. Taphni raachuu haa dhumatu tapha raachuun boodan poostera beeksifadha jedheetiin amma taphni raachuu dhumatee jira. Filteriin na harkaa bade bar. Bar viidiyoo hojjechaa hin jiru bar har'a guyyaa 4. Filteriin na harkaa bade. Okay. Rakkoo firiitariitti na Maaliif mudate. sarkaa badee beektaa ganni? Kiyyees hin qabu bara dabbii wayiiti. An organarraa kaasanii amata tokko ga'ee jira. Amma hin qabu kiyyees. Oma fiiltara jedhu hin qabu kiyya. Ara ani firiitara tokko. Oromoo firiitara na harkaa badee bara firiitara akkatti nu bareecha amma akkatti firiitara malee gadi ba'e. Rakkoon Bineensa halkanii bineensa halkan waa nyaatu fakkaata gabbaana mushkila. Rakkoodha. Eenyuun na baasee qooyan? Ni duraan seenne neetworkiin keessa seensine duraan lubbu. Ati ammatti silkii naa bittee naan bittu eenyuun qaba si malee. Nama dubrummaan irraa bituu dhabe mee lubbu silaasifan bitaa. Maal nan si bita lubbu? Dubrummaa tantee gurguradhu bitii fi ijii. Dubrummaa too namuu gaafatuu didee. Sa'aatii irra dhaabbittee. Maali akkamitti duraanii dhageeffadhu tigisti dura. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, shamarran maraatti siruma isaa jara keenya maal jenna kaa. Ilmoo mataa qoroffi, inni mataa qoroffiti. Hee lubbu ganni. Maal taate tigiyyee tigi wallaahi lagii dheengadda gaafa harkatti waa hidhattu tokko waa argaa ture. Ani miidiyaa gubbaarra bareedduutti. Uzee boona qata sitti dallane ani dhugaa rabbii qata si jibbe ani. Ishi bareedduutti jedhan jibbinni fixanna wallaahi ni fixanna halkanis taatu guyyaas taatu ni fixanna xiyyaatee odin baga rabbi si baase wallaahi nageenya nagarra nageenya illee si shaashitti gaafa tokko harkan marattu argee. Namni xilaata warri xilaata kiyyaatillee warra hudduu gadi galabbaxee irraa sirbaa oolellee dhugaa rabbii dhufanii na gaafatani. Suma tokkichatu nan gaafatini. Hin nageenye wallaahi tigi hin nageenye wallaahi nagarra hin nageenye maal taate. Viidiyoo koon laalle viidiyoo koon laalle.